Ifatu bakka. Yumaan miiraan itti galte. Mina dhiisanii Miiraan itti galte. Miiraan itti galte yaa. Bannee aarsan hoyi akka waan. Jiruba. Maal isa? Maal itti Waan fiddee hundi sinima ta'a. Waan hundi Haa waan. dhiiru himi waan kaan waan kaan waan jirullee sinima yoollatti. Maal? Waan birata boodanii jira ammas. Silaa hoo. Maal himi? Waan birata boodanii jira. Bareemtan alis sinima malee waan balleessiif rabbi. Iddaa isin hojii jabtu jirtanii osoo nuti gabbaa naana. Waan balleessiif rabbi. Akeen nama. Wanni gosa kan jirtu ni. Eh? Raang. Ammaan tana. Wanti maal sirraa ta'e? Cabee barree kan akka waan taa'u jirutti akkuma ta'u jiru sun hamilee ijaa hojii naqaa jira. Ammaan tan kan godhu amanii beela. Isa jirreen tana dalaga jirtan san. Reefu achi tolchaa ture sana. Hangasumatti wanni tunaa ilaa qabdi. Silaa jabtee jechuudha. Inni haadhu hoo qabu can irratti leeyna. Akkam goona ni beekta. Akkuma taphatti osoo hojii teenyu cabsee cabxee beekta. Ammaan tana akkam goona. Waan tana maaliin irraa cabsitaa jaan firaankii goona irratti daleena. Akka ajaa'iba irratti leeyna. Ammaan Maaliif tana atileen dhuftee yeroo san wayii isin bira jirtani. hin jiru. Waan na bira hin jirre jechaan akka waan gartee isin dhugas ni fakkaatti bira jira. Akkas gooneeti bakka akkas goone ni dhufa. Fincaanii gabbeen maan tana. Ayyaa dhufu. Bakka haadha. Sirrii irratti leeyna. Akkamitti akkana goote maaltu siin deebiitiin lolaan ati dubbate. Haa akkamitti akkas goote immoo akkamitti namni qabutti bira cabsatte nati. Dhufee jira. Dhufee jira. Ayyee dhufa dhufa. Hamle. Jirta? Waan mirqaana walaa. Qaama. Shaashaadha. Reefuun tana mileen bara. Osoo tatteenyee dhawatu jirrutti. Tatteenyeetuma haasoo jira beeka dhufu. Ayyee. Qabattoo akkana narra godha. Maal hojii qabatoo mara jalza. Yoome? Reefu keessa dalaga jiru. Akkana eegalte. Hanguma isaan isin gabbaatanii dalagaa eegaltan san nu lamaan qofaami. Eh. Gadi jeen argee hin jala. Qabattoo narra cabte naqabe. Goma deema maal taate? Yoom jedhe? Goma goma qabattoon jiruun qabdu hin gartu. Wallaan cabsine. Wallaa barsa wallaatti sanoi. Akkamiin namni qabattoo mataa namarra cabse na Ani hin kakkaabsan. cabsine. Maal jechuun? Ani hin garne. Laammee maal jechuun? Maal jechuun? Eessatti hin cabsine? Eessatti No, ta'e? otoo Ana cabsu akkamitti laalaa. haati hin cabsine siin cabsee siin jaba. Yoom sirratti cabsine? Hanga nuti gabbaa waan bira daluu jirta. Hmm? Ati waan bira daluu jirta. Gaafadhu mi'aan tanaan na jaabee. Ammaan tana akkamitti hin galamee maaltu cabsee hin yaadu? Haa wallahi billah waan biraa takkitti. Barqoos kan jedhu dhugaan baay'ee jira akkamitti? Maali? Waan takka guban qabu wallahi. Mee iyyuu matatti ilaala haa mee iyyuu matatti ilaala haa akka inni godhee ilaala. Sababa waan yoomin sirratti erge takkaatu. Sirratti ergee itti bara osoo ammaan tana gadi hin beekne ulee lamee waan isaan godhu jiran ilaala hojjetu jiran jennaan. Gadi hin beeknaan jettee akka na qabdee narratti hin cabsine. Yoome? Bara bakka namni tana Yoom namarra jiru gisa gargar. kichii yoom na ol kaase? Shiita yoo irra jiru yaa wayyu. Yeroo yoo qabattoon mara cabsu. Akkamiin qabattoo narra cabsitu qabattoo mataa sanuu. Wallahi. Akkamitti hin galamee? Oh, Rabbii hunatti nagaan cabsine wallahi. Fedha bakka Cabsitee cabsuudhaan yaa akkamitti cabsine ittisanii lolta sanuu. Waan Maal gaaf lolli waay waay. Akkamitti hin cabsu waan tanan? Namni waan Eessatti sirratti argee gaafadhu jirta? waan akka kana bira. Namni waan namaa Maal cabsee Maaliif irratti utaaloo? Biraa sana jira wallahi billahi. An bargaana wanni kana kun. Hanga cabsisan. Qabattoo guutuu sana irratti. Annaa gaafadhu fadhu. Booza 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 ani sitti hin beeku. Himaan daluu jirtan. Hamilee wanni Mee- mee akkamitti maal- akkas taate mee gaafadhu gaan akka kana bira. Ana mileen nama nagaa tiyeetiin bira na distanii mee kophaa. Na gaafadhu nu nagayni isaa akkana are. Namni kamiin qabattoo namarra cabsu waa keessa. Kanan tuune. Deem jettee bira sanuu qabxee hin tuqini. Annan dhiyoo eeggadha. Ajaa'iba bire akka rabbii maa. Qabattoo mara irra cabsite. 250 mana sana ol ta'a. Akkamitti hin galamee? Ati maal daluu jirta? Hayyumaan Ana akkamitti hin galaa? Mee na dhiisanii yaa. Miiraan galte miiraan galte yaa. Bannee aarsan hoyi. Akka waan. Jiruba. Maal isa? Ni bu'aasa? Boo mala. Maa boo fedha cabsee qabattoo namaa. Booyiniiti. Qabattoo namaa cabsee akka jiru himi ilaali. Akka kana. Boo Akka gaafa. dubbadhu. Takki ni kafala jechuudha. 250 mi takki ni kafalaayi. Irra wayyaa beekte. Qabdu. Takki anaa kafalu an akkamittiin galamee qabattoo narra cabsan akkamittiin jedha. Egaa akkami galtee keessan si gaafata. Egaa qabattoo Maal tokko garuu galtee hin jedhu namarra cabse taane. An 250 Egaa xiqqeenya keessanuu. Eh? Ijoollee nan bira deemu ijoollee nama nagaa tiyeetiin deemee bar mana An 250 sanuun qabu. Tuwa maal cabsite? Waan nama Nanu waan qabne barra adootee ta'a. Waa hin agarre. Hin agarre. Mataa Waan takka akkamii mataa inni akkamii Mataa mataa ishii gubbaa maal hin dalagu? Oo bartee irra qubatteen saamaatiin beekama. Gisee kam boo? Gaafa dhumee Yoo sanyii akkam kormaa akkam takka cabsire wanti as gubbaa ta'e. Wallaahi sirrii ni madhaan bakka karaa nan eexee duraan maaltu hin beeku. Maalittiin beekaa miti haa qabattu namaa ibsanii looluun hin jirtu. Hin beeku. Waan namaatti Yoom asirratti arge waan uumama kanaa takka asirratti na agarreeni. Akkanumatti usteetuma narratti ol dhiibda. Lakkii ijoolleen namaa dalaga jirti jettee yeroo ati gabal hin beekne jettee na qabdu sana maal dalagde? Maaliin si godhe? Haqa jiru himi. Haqa jiru himan hin fedhu kana. Haqa jiru. Naa gaafadhu. Ana malee nama nagaa jettanii bira na Shakkinee waaqa himi haqa jiru himi. Na gaafadhu. Shakkinee miti haqa jiru himi. Duraan nammoo akkanaaf inni Waa mana ana rakkoon qabu haruma galle. Lakkii gaafadhu ana. Anammallee quban qabu. Anammallee quban qabu. Akkamitti sirratti jabseen? Akkamittiin sirrii Gisee akkamii sirratti jabseen? Gisee waan tana fudhatte maaf iddoo dhuftaa matarraa dhufte? Matarra na jirti mi? Gadi hin bahin jettee qabnaan gisee na qabdu. Ati maal nutti Waan hundi fiddee si namaa dhuftaa? taa'e. Waan hundi Haqa maal? jiru himi waan kaan waan kaan waan jirullee si nama ijoolletti. Maal? Waan bira ta'uu ni jira ammas. Silaa hoo. Maal himi? Waan bira ta'uu ni jira. Kareem tanallee si nama malee waan balleessite firbi. Iddoo isin hojii jabtu jirtanii osoo nuti gabbaan naana. Waan balleessite firbi. Waan takka- Na qabee yeroo siin gadda siin baatu. Maal hin balleessu? Eh? Laa dubbii tana lafaan fuudhin namni taajjaba. Saayiba saayiba keeti yaani beekte. Saayiba keeti siin jenna ati maqaa si bada. Numa aanaa qabalu qabattu aanaa qabalu. Osoo waan sana hin himne qabattu naa qabalu. Waan hin mul'een qabu waan hin qabu. Akka namni bitallaa takka. Maal? Ni hafaltas waan gootanis ni himtan. Eh? Mira maal hin godhe? Ati maqaa si bada. Waan inni Waan balleesse. gootan takkatti himtan. Maal hin godhe? Maal hin godhe? Waan hin dhiifamu. Maal hin godhe? Maaliin godhettee? Taa'ee siin himaa adabadhu. Eh? Adabadhu siin himaa. Haa mira. Himii miti kaa. Himi. Alaa guutuu guddaa aliin guutuun wantiin guutuun tun si haa dhageessu. Hawaasni guddaan bal'aan kun si dhagaa taa'e. Quban qabu. Taa'e si dhagaa. Waan dalaguu jirtanii ma? Waan dalage gaafadhu. Waan eegi nuti gabbaanii daleeytan himaaga waan biraa hunda taataalee wal himnaa tantan sini mandaa turan himaaga. Reebu tana siin hima dawaa innaa usnaan hin Haa jenna. himtu. Ati himtu. Ani maaltu maal hin godhe himatu? Waan godhe. Wanni tun saayiba wanni kun saayiba. Wallaahi billahi. Anan deemu. Waan gootan himtu. Maal dareen himta? Hayi. Osoo namni Waan jiru si gootan dhagee himtu. saayiba kee takkitti kanatti. Saayiba kee takkitti Waan ati. cabsine. Amiyyoo maal goote? Eh? Maal goote? Eh? Ni bu'aara, ni bu'aara. Maal bu'aaree waan namaa balleessee moo? Eh? Maaltu si bulcha? Maali? Boo maaltu Maaltu bulcha? bulcha? Dhiisi 200 jechuudha. 250 jechuudha amma boo. Takki liqii Haa fuudhee naa waan biraa kafala. Liqii ta'u kafala. waan biraa ta'u godhatanii isa boochisu jiran. Liqii fuudhee naa kafaltaa yoo hin qabaannes. Bakka feetee fuutee. Maaltu na galche? Waan si bulchaa Waan hin qabanullee hin qabu. Liqii fuutaree saayibni keessa. Waan eessaan liqii Saayibni kee mana jechuu qabaa. hin jiru saayibni kiyya. Ulaan cufaadha. Hin jiru. Ammaan tana. Maal ofitti Waan namni gootee jijjiirra? midhame. Waan takka hin goone. Ammaan kan goona ree kan goona ammaan tana waa'ee hin jabsaan argu. Waan yaabsan hoo. Haallee tuma mee Aan waan akkamittiin goona. gala bara kumaatti galuun na dhibee. Waan miyyoo waan kaballe. Maal Waan kaballee miti kanaaf kabalaan dakka. Hojii meesi. Naaf Waan biyyaa miyyootu miniiti. Haa illee dhooyitee jedhu maaf Jechuun adabadoo. Allah naa kabalee kai naa kabalee hin beeku akka. Maal hin Naa kabalee kai kai deemu qaba qaba. Allah ada kan teh. Allah ada teh kan jirta. Isa deemu. Isa deemu. Oh. Amle, otto. Waan nuti saamla ot. Ot. Otto. Saamna kan surang kabla ot. Bakka yoo nama kafaltan malee waan taane waan hin godhin waan hin godhin hin gootin an diina. Yohan kabla. Waan san gootee jirtaa garuu si Waan gootee jirtaa surang kabla. Akkamitti hin godhin? Goote. Goone waan kanatti. Gootee jirta. Ta biraatiin hin himini bara. Waan biraa ta'uu illee jira jaan. Haa tana ammaan Tana tana hin kabalu. himta. Ha? Kana ammoo surang kabla. Eegaa waan akkanaatti deemtee lubbuu si baasa kana. Saayiba keetti laal. Inni nama gara dhiisin jaa. Ha? Maqaan Isaan si facaasa. Eegaa amma surang kabla. Waan goote. Taataa kan itti gaafata. Waan biraa yoo jiraate. Ayyee. Kenne. Akeena. Wanni goota kan jirtu ni. Eh? Raankiidhaa jenna. Raanki taatee jirti. Raanki. Ati jabsa. Raanki. Firaanki. Duraanu jabsa. Hin barbaadu. Firaanki taatee jirti. Firaanki kana kana maaltu hin beeku? Maali Firaanki taatee firaankin maal? Maali firaankin? Firaanki taatee. Maali firaankin? Ganaa bakka anis numa namanu bakka hin barbaadu akkatti akkatti. Maal barbaada? Akkatti hin barbaadu. Ganaa horii biyya keessaa bahu. Hin barbaadu horii biyya keessaa ganaan bahu. Ganaan bahu horii biyya keessaa. Nu agaree tana waan kana jiran maal biraankiidhaaf biraankiin maal? Ijoollee baadiyyaa baraan kun godhanii jira. Waa urkaa bar urkaa ta'a. Ijoollee baadiyyaa. Takka. Taraacha kanarra. Silaa balleessitee illee silaa hawaasaa. Haa wallaahi jazaa rabbi sin haa. Ati 250 jecha akkamitti akka loltisa? 250. Warri baadiyyaa 250 maal? Waan sin dhagaame. Baasii dhaga'uu. Wanni nutti dhagahame baadiyyummaa ta'uu guyyaatu na baadiyyaa ta'uu guyyaatu Si gammachiisti. Maal na gammachiisti na miite osoo silaa baadiyyaa keessatti ta'uu baadde sila kan akkanan ta'u ture silaa ofirraan isin dhoowwa silaa ofirraan isin dhoowwa isin amma akkamitti kennama gootan silaa namni qorii takka wajjin nyaatee beeku akkamitti asanuu iddoo keessan yaamtanii. Duraan gilaafse. Takka waan yaadin. Yeroo fincaanii osoo wal marii. Takka yaadin duraan gilaafse. Hanganaa fincaaniif hin bahu. Hin bahu ganaa Ni fincaanii. mufatte. Ni dhufte. Ni mufatte. Way. Way. Ambara gammatti onneen wallaahi. Akkana jirti? Waan takka akkatti nu urgine. Uumaa takka yaadin. An takka gizee lama afur akkatti nu urgine. Duraan gilaafse. Silaa balleessitee illee Duraan jechuun dhageessa bira amma dura. Piraankii Miidiyaa waan irratti gisee dhagaa. Sooshaal miidiyaa waan akkami? Sooshaal miidiyaa moo? Ana qonnaa akkamitti qottaa akkamitti sanyii dhaabda akkamitti bafulee dhaabda qofa na gaafadha. Asati. Waa eegaa. Waan Biraan gilaafsa. Ayyaa. Biraan jechuun waan hin jirre jechuudha. Waan hin jirre. Taati gooti si. Taati goniin goote hin jedhanii si fakkeenya. Duuba anammoo godhe anammoo godhe. Goon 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 goon. Wanta kam. Wanni hin jedhaniis hin jirtu hoyyuu. Hin rabatin hin rabatin. Amma xiqqisho qalbiin barnatti gad deebite. Reefu barnaan fannifame. Hordoftoota keenyatti illee waadhaan. Wallahi gana warri akka kiyyaa kana taatan irra baraan isin hin jaa hordoftoota keenya jaalatamtoota keenya. Ana hamilee wallahi har'a hedduu takka lafaa na fuudhan na fannisanii wallahi baadiyyaa ta'uu kiyyatti na haalan gadde warra baadiyyaa ta'uu kiyyatti na haalan gadde baadiyyaan kiyya faa Dhalattee baay'ee guddisuu kan jedhu. Akkasitti gadde dhalachuun kiyya maatii miti garuu achi keessa taa'uu santu na miidhe. Yaa. Isin jaalan. Achumaanoo YouTube Anawar Reenjii like, share, comment, subscribe godhaa isiniin jenna jaalatamtoota kabajamtoota keenya. YouTube Anawar Reenjii. Namummaan isaa guutumaa hir'ina waan qabu qaamaa. Si taate immoo. Kabaadiyyaatis nama baradhu baadiyyaanis biyyumaa. Kabaadiyyaatis nama hin tuffatin baadiyyaanis biyyumaa. Ja. Namummaan isaa guutumaa hir'ina waan qabu qaamaa. Namummaan isaa guutumaa hir'ina waan qabu qaamaa. Kabaadiyyaatis nama hin tuffatin baadiyyaanis biyyumaa. Ja. Bakka inni gaa. Kanaafuu isin bohaarsuu keenyaaf hedduu galatoomaa isin jenna.